Har'a asitti hin dubbannu, gaaf tokko seenaan hin dubbata malee, warra waggaa 7 8f warra adamsamaa turre nuti. Warra warri gurraa bahuuf galuu keenya nu jala deemanii nu sodaachisaa turanii. Warra iddoo teenyurraa ari'amne nu. Har'a miti qabsoon kan jalqabe. Teessoo keenyaaf miti. Hawwii teessoo hin qabnu. Hawwii aangoo hin qabnu. Aangoo foo ta'e aangoo irra ture Oromoonu jabana Minilik, jabana Haile Sillaasee, jabana Dargii aangoo irra hin turre. Biiroo keessa ture malee aangoo hin qabu, aangoo irra hin turre. Rakkoon isa waajjira keessa taa'a. Maqaan isaa jeneraala, maqaan isaa ministeera. Barcumatu kennameefii gamoo bareedaa keessa taa'a malee aangoo irra taa'ee hin beeku. Riiformiin gajjallaan geenye gubbaatti hafe warra jettan jirtu. Gajjallaa ga'ee jira riiformiin. Fakkeenya, biyyi kun liqaan mootummaa Chaayinaa irraa fudhatte gara biliyoona 27ti. Liqaa hatattamaan kaffalamu irraa, fakkeenyaaf, baabura fudhannu. Baaburri asii amma Jibuutii jiru waggaa waggaatti miiliyoona 400 doolaara kaffaluu qabna Chaayinaadhaaf. Waggaa waggaatti. Waggaa 10n waan dhumuuf. Akkaataa kanaan hin ta'u, liqaan kun dogongora. Hubannoo gahaa osoo hin qabaatiin liqeeffanne waan ta'eef sirreessaa jennee amma waggaa 38tti waan deebisneef waggaatti doolaara miliyoona 98 duwwaa kaffalla. 400 keessa. Gaaffiin Oromoo hin deebine kan jedhu dhugaadha. Nus gaaffii Oromoo, gaaffiin Oromoo deebi'ee jira. Nutis deebisneerra jennee hin laallu. Inumaayyuu waan Oromoon ganamaa qabee itti iyyaa ture, itti gatii kaffalaa ture hin tuqne yoo jennetu deebii ta'uu danda'a. Garuu Namni nu hordofee nu wajjin deemuudha adeemu boolla ofiin itti awwaalamu qotachaa jira jechuudha. Kanammoo walumaan laalla. Walumaan laalla. Tooftaa itti adeemaa jirru kana akkaataa kamiin sabni hubatee obsee nu eeggataadha rakkoon malee, waa'een mo'icha Oromoof biyya kana jijjiiruu tokkoomsuun waan dhubatti hin deebi'u kun. Fakkeenyaaf, gaaffiin Oromoo inni hangafaaf inni guddaan isa hojjechuu baanne illee, baroota afran shanan darban kana keessatti Oromoon sagalee tokkoon kan inni boohaafii ture, gaafataa ture, afaan mana hidhaa afaan Oromoo ta'eera. Afaan mana hidhaa afaan Oromoo ta'eera jechuun ilmaan Oromoo mana hidhaa guutanii jiruudha. Mana hidhaa keessatti dararamanii jiruudha. Daangaadhaa hanga daangaatti, xinnaadhaa hanga guddaatti Oromoon kan inni gaafataa ture. Gaaffii guddaadha kun. Gaaffiin siyaasaa inni biraa kan inni deebi'uu danda'u dura namni sun, sabi sun akka namaatti mirga uumamaa fi mirga kennaa yoo qabaatedha. Gaaffiin isaa inni kaan deebi'uu kan danda'u. Ituu sansalannii fi funyoon irra jiruu gaaffii biraa deeffachuu hin danda'u. Deeffachuu hin danda'u otoo hin ta'in gaafachuu iyyuu hin danda'u. Hidhaarraa wal hiikuun, hidhaarraa nama hiikuun isa jalqabaati. Ani egaa uummata Amboo wajjin mari'achuu baay'een jaalladha. Jaarsoliin Amboo afaan koo keessaa osoo hin bahin fuula koo irraa, nyaara koo irraa dubbisuu waan danda'aniif jiraa wajjin waa'ee siyaasaa, keessattuu bara rakkoo sana mari'achuun na gammachiisa. Ishee kanas walii gallee irran see waliin gallee jechuudha. Ammas Amboon Niiyorkiidha. Irran deebi'a. Ani Amboo Niiyorkii kanan jedhe waa'ee aspaaltiif miti. Gaaffiin Amboo gaaffii aspaaltii hin turre. Gaaffii bilisummaa, gaaffii walqixxummaadha. Mootummaan Ameerikaa waraanee waraanee biyya tokkoomsee eega fixe booddee Statue of Liberty, siidaa bilisummaa kan dhaabe New York irratti. Siidaan bilisummaa kan akkas jettee dubartii tokko agartan. Sun Statue of Liberty jechuun siidaa bilisummaa jechuudha. New York keessa jira. Siidaan bilisummaa Oromoo Amboo keessa jira naaf. Garuu immoo dogoggorre jechuun hin danda'amu. Badiin raawwanne jechuunis immoo hin danda'amu. Murtiin kun murtii siyaasaati. Oromoo bilisoomsuudhaaf dura hidhaarraa hiikuun achi jalqabuu qabaadha. Namni mana hidhaadhaa ba'e 3,000 haa ta'u 10,000 haa ta'u isa miti dubbiin. Namni Oromoon hidhaa keessa jiru hidhaarraa ba'uu jechuun Oromoo bakkee jiru hidhaarraa hiikuu jechuudha. Okkee onnee akka inni argatu, seexaa akka inni argatu taasisuu jechuudha. Waa'ee Finfinneetti yaadaa jirtu, waa'ee urbanization Lammaan waan deebiseef hin deebisu, hunduu hin deebi'a yeroo isaatti waan ta'uuf hin jiru. Hin shakkinaasa. Balbala keessan banaa, qofaa keessan hin dandeessani. Yaadichi baay'ee gaariidha. Balbala akka ODP kan bane paartiin tokko addawaawii keessattis addawaawii alaas biyya kana keessa hin jiru. Hin jiru. Yaa'ii dheengaddaa nama koree giddu galeessaa dhaabaa kan ture 70% baasee humna haaraa kan gashe eenyu? Milkeessaan ODP dhaayi? Taayyeen ODP dha? Eessaa dhufee gale? Banamee, balballi banamee innaan gale. Humni haaraa galuu waan qabuuf. Kamaal kaabinee miti har'a? Abbabeen kaabinee miti har'a? Waa'ee balbala banuu ODP'tti himuun dogongora. Maaliifi kaabineen mootummaa naannoo Oromiyaa woo xiqqaate 80% hayyuudha. Miseensa ODP iyyuu miti. Miti. Balbala keenya gar malee banneetu Oromoo gashaa jira. Maaliif? Kan hunda keenya waan ta'eef. Harkaaf miilla hidhee, harkaaf miilla hidhuu jechuun gaafa cancalli namatti galu qofa miti. Namni daldalaan bilisummaadhaan gadi baheen daldalatu taanaan hidhaa keessa jira. Hayyuun waan sammuun isaa yaadu gadi baasee dubbachuudhaaf, barreessuudhaaf mirga hin qabu, bilisummaa hin qabu taanaan mana hidhaa keessa jira. Dirqama Qilinxoo dhaquun barbaachisaa miti. Eenyu kana hundaa kan hidhe? Abbaa qaba. Mariin kun dhaabbilee biraa, dhaabbilee jaarmiyaalee maqaa Oromootiin ijaaraman abaaruu fi kan jette baay'ee dogongorte. Eebbisuuf, gorsuuf, karaa itti agarsiisuuf. Nama akkasitti ani nama namaa oliiti, abbaan barbaade hidhee, abbaan barbaade ajjeesee nama jiraachuu danda'u ani jedhu, akkasitti of guute, dhiigni isaa, hiddi dhiiga isaa kanaan of guute, mee xinnoo gadi bu'ii achi taa'ii jechuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Siyaasni biyya kana shiraa fi daba cimaadhaan masakamee gaggeeffamaa dhufee fi gaggeeffamaa jiru kana keessatti akkasumatti lufee lafa bu'uu danda'a jennee yaadna taanaan ulfaata. Rakkinni ilaala, raayyaa ittisa biyyaa keessatti waggaa har'aa, waggaa lamaan har'aa isiniin hin jedhu, waggaa har'aa mootummaan naannoo Oromiyaa fi raayyaan ittisa biyyaa wal kasasaa baane miti. Anis pirezidaantiin ture, waltajjiitti ba'ee etuun sodaatiin, namumti dheeraan kun warra kanatu uummata keenya fixaa jira. Uummata keenya kan dararaa jiru, uummata keenya kan nu harkatti fixaa jiru, diina fagoo miti, raayyuma kanaa jenneetu miti kan kasasaa baane, himataa baane. Eenyuun nu himanne nuti? Masaraa kana isiniinis dabalatee walumaan galle har'a. Masaraa Oromoo gochuudhaaf miti. Masaraa haqaa, masaraa dhugaa godhuudhaaf gale Oromoon malee masaraa Oromoon qofti keessatti sirbu. Yoo goona taane nus warra kaleessaatti taana. Hin barbaannu isa nuti. Isa miti. Yoo seeraan ta'e, filannoon yoo ta'e, sirnaan, seeraan Dooktar Abiy mana kana keessaa gaafa ba'uun isa barbaachisu bahuu qaba. Humnaan taa'uu qaba jennee amanna. Abbaan barbaade garuu har'a Oromoo waan ta'eef dhufee waan as galeef humnaan abiddatti qabsiiseen baasa yoo jedhe, hin duuna malee hin gadhiifnu. Hin duuna malee. Dhimma aangoo